Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed piroojeektii madda anniisaa humna qilleensaa Asallaa eebbisan Shimakit Laggasaa dabalata qaba. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed piroojeektii madda anniisaa humna bubbee Asallaa eebbisan. Sagantaa kanarratti Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gifti duree Zinaash Taayyaachoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa hojii raawwachiisaa olaanaa tajaajila elektirikaa Itoophiyaa Injiinar Ashabbir Baalchaa dabalatee hooggantoonni biiroo fi keessummoonni argamaniiru. Maddi anniisaa humna qilleensaa bubbee Asallaa madda anniisaa humna qilleensaa isa shanaffaa ta'uun imala anniisaa babal'isuuf taasifamuuf humna kan ta'udha jedhan Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. ባለፉት 5-6 ዓመታት አራተኛ ፕሮጀክት ስናስመረቅ ነው። ወጎታ ሸነን ደርበንቲ ፕሮጀክቲ ሸኒፊ ጃኦል ኤቢሲስነር ሁምና ሃይድሮ ሂዳ ሃሮምሳፊ ገናሌ ደዋ ኤቢሲፍነር ሁምና አኒሳ ቅሌንሳቲን አሞ አይሻፊ ሐራሞ አሰላ ኤቢሲስነ ጅራ ኮኒስ ፕሮጀክቲ ጀልቀቡ ቆፎ ሶ ሂንታኔ ጥሙሩ አከ ደንደኙ አከሱመስ ኪሳሩ ቆፎ ሶ ሂንታኔ ቡአ ቡፈቹ ከንቲን አደፈኔዳ Maddi anniisaa kun dandeettii madda humna bubbeerraa biyyattii maddisiistuu gara meegaawaatii 504tti kan guddisu akka ta'e simame. Piroojeektiin kun ijaaramuun mul'ata guddina Itoophiyaan qabate milkeessuun cinaatti hariiroo gama anniisaatiin biyyattiin biyyoota ollaa waliin qabduran kan cimsuudha jedhan. የጀመርነውን ልማት እንቀጥላለን ግራ ቀኝ ሳንል ፎከስድ ሆነን misooma eegalle bitaa fi mirga osoo hin jedhin itti fufna. Addunyaan yeroo ammaatti rakkoo hamaa keessa jirti. Biyyi nyaata isaa hin oomishanne, dhaabbilee isaa kan hin cimsanne, humna jabaa kan hin ijaarranne, akkasumas biyyi ga'umsa hin qabne ni bittinnaa'a. Kanaafuu gama hundaan humna keenya cimsinee humna dhiyoo fi fagoo qolachuu akka dandeenyutti hojii guddaan hojjetamaa jira. Baay'inni tarbaayinotaa jiran 29 yoo ta'an tarbaayinoonni kunneen dheerina meetira 84 kan qabanidha. Biyyattii keessatti maddi anniisaa humna bubbee Asheegodaa Adaamaa lakkoofsa koof lama kan jiran yoo ta'an humni qilleensaa Asallaa kan Aayishaatti aanuun isa shanaffaadha jedhameera. Piroojeektiin humna bubbeerraa anniisaa maddisiisu kun meegaawaatii 100 maddisiisaas jedhame. Pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa mootummaan jijjiiramaa waggoottan darban jiruuf jireenya uummataa jijjiiruuf hojiilee misoomaa fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessan garaagaraa sadarkaa naannoo fi federaalaatti hojjechaa jira jedhan. darban daandiiwwan asfaaltii kan xumuraman kan akka Itayyaa Roobee kan hojiirra jiran kan akka daandii Asakoo Abboomsaa kan akka Bulbulaa Qarsaa kan akka Roobee haga Agaarfatti kan deemu carraa godina kana keessa jiru hunda sadarkaa olaanaatti ceessuu kan danda'u mootummaa federaalaatiin murtee muummee keenyatiin hojiitti galanii hojjetamaa jiru. kan xumuraman tajaajilaaf banaa ta'aniiru kan hin xumuramne immoo xiyyeeffannoon kennamee akka xumuraman hojjetamaa jira. Gama fayyaatiinis hospitaalonni hedduun kan itti ijaaraman tajaajilatti akka galan kan taasifame. Gama bishaaniitiin magaalaa Asallaa dabalatee kan hurataa hojii guddaan kan irratti hojjetame. Jallisiin doddotaa xumuramee kan rakkoo seeftineetiidhaan uummata keenya rakkachaa ture boqonnaan isaa akka cufamu kan itti taasifame. Hojiiwwan abdii namatti kennaman hedduun kan itti jalqabaman kan itti xumuraman amma immoo waggoottan dhufan hojiiwwan hedduun kan itti keessatti karoorfamanii hojjetamuudhaaf qophiin irratti kan godhamaa jiru. Caasaan gandarraa kaasee haga godinaatti jiru haga naannootti jiru qindoomee carraawwan jiran hunda faayidaa uummata keenyaatiif oolchuudhaaf xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaa jira. Piroojeektiin madda anniisaa humna qilleensaa Asallaa eebbifames rakkoo humna ibsaa hawaasni naannichaa qabu furuu keessatti gahee olaanaa qaba jedhan. Humna ibsaa magaalota keenya keessa baadiyyaa keenya keessa qonnaan bulaa keenya investimantiitti ce'aa jiruuf dhiyeessii humna ibsaa irratti rakkoowwan kanaan dura nu qunnamaa turan hiikuudhaaf carraa guddaa kan banudha. Kanaaf Asallaa asiin oomishama. Asumatti immoo akka uummanni keenya fayyadamuuf Asallaa irratti sabsteeshiniin ga'umsa qabu ijaaramaa jira. Kunis carraa guddaa isinii fidee jira. Godina kana keessattuu uummanni keenya qusachuudhaan baay'ee fooyyee qaba. Investimantiitti ce'uudhaanis wanta abdii namatti kennu jira. Garuu immoo caalmatti wanta hojjenne hunda qusachuudhaan investimantiitti ce'uudhaan qabeenya horachuudhaan jiruuf jireenya keenya karaa itti fufiinsa qabuu fi karaa duubatti deebi'uu hin dandeenyeen sadarkaa olaanaatti ce'isuudhaaf hundi keenya iyyuu jabaannee akka hojjennu asumaan waamicha koo isiniif dhiyeessuun barbaada.